Waraanni kaabaa garee TPLF'n waggaa tokko dura eegalame xiyyeeffannoo addunyaa sadarkaa olii aanaan hawwateera. Manni maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanis waggaa tokko keessatti dhimma Itoophiyaa yeroo hedduuf ajandaa marii godhatee tureera. Haa ta'u malee dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee mootummoonni alaa dhugaa Itoophiyaa cina dhaabbachuu dhiisuun garee shoorar keessaa TPLF deeggaruun isaanii Itoophiyaanotaa fi dhalattoota Itoophiyaa hedduu dheekkamsiiseera. Ameerikaanis garee mana maree bakka boota uummataan shoorar keessaa jedhamuun labsameef ifatti deeggarsa taasisuu ishee itti fufteetti. Imaammata walitti dhufeenya biyyoota alaa bulchiinsi pirezidaantii Joo Baayidanii fi miidiyaalee isaaniitiin waraana Itoophiyaa ilaalchisee odeeffannoolee sobaa raabsaa jiran balaaleffachuuf guyyaa dheengaddaarraa eegalee hiriirri balaaleffannaa magaalota biyyoota alaa 27 keessatti geggeeffamaa jira. Terrorist in the heart. Ethiopia. Who wants freedom for Africans? Ethiopia. Who wants freedom for Africans? Ethiopia. Biyyoota hiriirri balaaleffannaa itti geggeeffaman keessaa Kaanaadaa, Israa'el, Ameerikaa fi Xaaliyaan kanneen muraasadha. Guyyaa dheengaddaa magaalaa guddittii Kaanaadaa Ottawaatti hiriira balaaleffannaa geggeeffameen dhaadannoolee dhiibbaan biyyoonni alaa taasisan haa dhaabbatu jedhu dhageessifamaniiru. Magaalaa Ottawaatiin dabalata hiriirri balaaleffannaa Toroontoo, Montiriyaal, Kiyuubik, Iskaarbiroo, Kingistanii fi magaalota Kaanaadaa birootti adeemsifameera. Hiriirri balaaleffannaa Ottawaa paarlaamaa Kaanaadaa, embaasii Ameerikaa fi Broadcast Service duratti geggeeffameera. Hiriira balaaleffannaa Washingtan DC'tti geggeeffame irratti kan hirmaatan dhalattoonni Itoophiyaa fi Eertiraa imaammanni Joo Baayidanii fi bulchiinsi isaanii dhimma Itoophiyaa irraa harka isaanii akka kaasan gaafataniiru. እስራኤል አትላንታ ኒውዮርክ ሲያትል አትላንታ ኒውዮርክ ቴክሳስ ሂውስተን ኢፊ ዴንቨር ኮሎራዶቲ ካለሰ ገልገላ ሂሪሪ በላለ ፈናዴም ሲፈሜራ ሂሪራ ረቲ ሂርማቴ ካንቱሬ ጋዜጤሳን ብሬክሰር ኢዩጂን ፕሩየር አፍሪካን አከቆቆ ደምቱፍ አሜሪካን ወጎታ ፍርታ መሆጀቴ ትጀዴራ ዩኒቲ ኦን ዘ አፍሪካን ኮንቲነንት ዩኤስ ፖሊሲ ሃዝ አክቹሊ ቢን very consistent for the last 40 years when it comes to the Horn of Africa. Imamanni American Africa ratti qabdu goota furtama fol fakkata ture ergamni sa inni guddan Africa qoqqoduda kuna katawfi garewan garagaraf deggarsa taisa ture nijiru. The US government is wrong, the European governments are wrong, CNN is wrong, all of them have turned these pernicious lies about what's happening. Hiriira Houston, Texas itti geggeeffame irratti kan hirmaatan bakka bu'aan Kongirasii Ameerikaa Jackson Lee mootummaa diimokiraatawaa ta'ee bulchiinsa waraanaan bulchuun bakka buusuuf walii hin gallu gaaffii keessan Kongirasichaaf nan dhiyeessaa jedhaniiru. So your voices are going to be heard in the halls of Congress. And they're going to be heard even more. Itoophiyaanonni fi dhalattoonni Itoophiyaa biyya Israa'el jiraatan hiriira waajjira muummee ministiraa biyyattii duratti argamuun mootummaan Ameerikaa fi kanneen biroon dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasisan akka dhaaban gaafatanii mootummaa Itoophiyaa cina akka dhaabbatanis mirkaneessaniiru. Israa'elis Itoophiyaaf deeggarsa taasisaa jirtu akka cimsituus ergaa dabarsaniiru. Hiriirri balaaleffannaa magaalota Awurooppaattis kan geggeeffame yoo ta'u, Itoophiyaanonnii fi lammiileen Eertiraa magaalaa guddittii Birtaaniyaa Londanitti argaman dhiibbaan biyyoota alaa fi miidiyaalee isaaniitiin taasifamaa jiru akka dhaabbatu gaafataniiru. Biyya Awurooppaa magaalaa guddittii Xaaliyaan Roomittis hiriirri balaaleffannaa geggeeffameera. Hiriira kanaanis Ameerikaan Afrikaa ilaalchisee imaammata hordofaa jirtu balaaleffataniiru. Hiriirri geggeeffamaa jiru fuulduras magaalota hundatti babal'atee kan itti fufu ta'uu ibsameera. Duulli noomor jechuun geggeeffamaa jiru Itoophiyaa bira darbee biyyoota Afrikaatti bal'inaan adeemsifamaa kan jiruu fi tokkummaan akka cimus gahee gumaachaa jira jedhameera. Itoophiyaan waraana Afrikaa irratti baname qolachaa jirti. Bittaan garbummaa karaa biraatiin adeemsifamuuf yaalamuu haa dhaabbatu. Ameerikaan harka ishee Itoophiyaa irraa haa kaastu. Miidiyaaleen odeeffamu.
odeeffannoo sobaa raabsuurraa of qusachuu qabu kanneen jedhan dhaadannoolee hiriira magaalota garaa garaatti adeemsifamee ture irratti kan dhageessifamanidha. Talk to the White House. Wake up, Biden. He's sleeping. We don't want. We don't want.